أكي وريام ما يتقام خونني أكدوري نو خيس نو في دارو في نوام في الناس ندوري نو في النراكو في الندبوت ورا في النبلينات نو ديبو مالي ورا بلين واني وري تقامو في نافي أباثو كو قريتش علمي أباثو كو غربيتشا إذن أما خونني نافي أباثو كو قريتش علمي أباثو كو غربيتشا يجون وري nuti akka garbummaa warri nu bulcha erregata garbummaa nu erregata malee warra balchummaa gugurdo nu ammoo garbummaa gugurdo warri am wanni daandii durii dhawatuuf tanaafu duuba wanni kun wanni sun namaa deebite labadiin dhufte yooyyuu warri beekee ceereen jedhini firra dhowwani tarkaanfii mootummaallee sirri mootummaan namaa oli waaqa gadi waaqa ammoo gadi namaa oli nami ammoo namsiin olii game walla finjir wana dunyaan deete gamme nam duddaan deeme wonni balakee bu'ellee isaa duddaan deeme in dhowwan akka mootummaan dhowwusun amma mootummaa dhuftee duddaan dhiibuun mootummaan itti baasee jabaatee mootummaan gaara nami gaar duddaan dhiib rakkoon tamisaati akkasiin laalanii faccisuun kun seera mootummaa raayyaan isaa ijoollee usin jallatiin faccisa. Waraanni dhowwamuu qaba namadhe ufirraadhaan akka nu beennutti. Hadii nam dhowwani waraana lafa Itoophiyaa irra dhowwani nu akka kennan namni dhibiin lafa Itoophiyaa irra fudhachuuf yoo jala fadhuu jiraata malee wanni inni lafa fadhuu jiruuf dhibiin hin jirtu nu waraan nu akka kennan taganallee caala waraan Itoophiyaa deemuu jiru haabba fedhe hojjatae nulleen fulate teenne jaarroti jirtulleen waan nu dandeenyu nu kennaniitini fulate teennu waraan Itoophiyaa irra dhowwuu qabna ilmeen teen taqar guddateegi waraani Itoophiyaa ammata waraan Itoophiyaa fudhate ilmeen teen taqar guddatteetiin fulato geette achi gabbuutu malee achi olin deemte Itoophiyaa ammoo jammallee siin jiddeetiin ammallee gana kaasuu barbaadanii gaafi siin kaateetiin fula tokko dhaqqabde fula tokko fula dhaqqabdi hin qabdu yookiis waraan ofirra dhowwin waraani sirrii jennu sirriyyuu waraan dhowwuutiin jedha ganallee daraniiti waraan ofirra dhowwuu malanii. Waan amma faannoon taat kan hin balaaleffadha akka dhalataa Itoophiyaa tokko waan ta'uun malin waan hamtuu waan ceera isaaniyyuu ceeruu qaban jechuudha. Biyyiteen eenyullee dafaruu hin danda'u raayyaattis biyya keenya biriin ejjinaa muummichi ministeera keenya biriin ejjinaa lafti teenya yoomillee hin dafaramtu duriillee xaaliyaan hin dafaramne ijoollee isiitiin hin dafaramtu kanaafuu warri ceeruu qaba diigamuu qaba raayyaan ittis biyya tarkaanfii inni fudhate cufaan hun deeggarra. Seenaan durii sun seena dubbachuun malee seena ceerrenu akkasumatti walii dhiifne bir dabarru malee seena gaarii taatee naan deebisani seena badaa maan jedhee deebisan. Seena ceeranii dhiisuu malan haasa'uuyyuu malu warri wanni suni akka naasiin Jarmen durii namtochi ceeranii agartee amma wal qabatanii karaa deemanuun barbaadu malee seenaan durii seena du'a akkamiin deebisan waan du'e nam balleesse nama cuucee Oromoo callaaniti nami inni balleesse sabaaf sablammii laftan kee jiru cufina cuuce sirni sun jechuu hin ta'uu jibbaadhaa sun yaadamuu jechuu ni barbaada. Amma faannoon dhufteetiin bifdurii Haayilesillaaseetiin nan bulchan jette suni nu hacuuca amma hamaa laal bifamtuun laal akka namni bulchuutti laal akka garbittummaan deebituun laal akka qalaatii lafa cituun laal akka lafti nami qabu kun cuftinuyyuu abbummaan qabamte lafti ballitti bulanii nagayaan bulan kun nageenni hin jirre laal akka nami cufti garbittummaa namaatti garbittummaa jala deebi'ee akka Haayilesillaasee lafti qalaadaan cittee qalaadaan lafti cufi qalaati qabdi abbaa qabdi lafti taabbaa qabeenya qabduun laal. Nu akka turi gaafasi nuti bulla bulu garbittummaa akka Haayilesillaaseetu nuti bulla beenu garbittummaa bulla akka aanaan warra aanaan hin qabne aanaan fida jedhan akka korbeessi fida jedhan akka sangaa gabbaa fida jedhan akka gibir hin jirre baasa jedhan akka manni nu ijaara jedhan akka faandoo harreeyaara jedhan nu akkasi duri guddata tur nu akkisun keessa baanee jennaan guddoo galatoonfan akka bultii ammaan tana galatoonfanne akka guddaa itti jaalala guddoo harka qabna yoo akkasuni deebin jedhan nu akka du'aa laal. Akka cuucama maal akkam ta'e nami jiru adoo lafti tun nagamu qabdu adoo Itoophiyaan jiraachum jiraattu adoo mootummaan laftan gubbaa jiraatu rakkoon akkana nama deebite uummatee cuucummaa fi dusuni deebi'aa jennee fulatee nu balaaleffachuu jirre malee akka wanni kun fedhii irraa qabnu kan wanni sun nu dhuftuutti laal akkuma jaarsi biyyaattuyyuu akkuma biyyitti jirruutuyyuu.